Hin qoosiin hin qoosamu hubadhu waan hundumaa. Koronaan biyya hin qabu dubbiin kuni dhuguma. Osoo biyya qabaatee yookiin daawwaasaa barree qoqqobbii itti goona akka daangaan dabarre. Hin qoosiin hin qoosamu erga dhibee fallisaa kan qoosan iddoo qaba inni kun hin rakkisa. Osoo kan du'eef boonyuu kan jirus maaliif dhuma? Koronaan daawwaa hin qabu dubbiin kuni dhuguma. Biyya hundaa weeraree akka biiftuu samiirraa gurraachaaf diimaan jedhu yookaan warra adiidha. Eeshiyaa fi Chaayinaa yoo jennes Awurooppaa, Awustaraaliyaa fi yookiinis Ameerikaa falasaa dhabaniiru yaa lammii koo of eegaa. Harka dhiqachuumtiyyuu yoo ta'eef furmaatasaa dubbii salphaa fakkeessee namni maaliif callisa? Kuni waan guddaas miti akka kootti yoo yaadu. Harka dhiqachuumtiyyuu yoo ta'eef furmaatasaa dubbii salphaa fakkeessee namni maaliif callisa? Kuni waan guddaas miti akka kootti yoon yaadu harka dhiqachuutiin iyyuu koronaan dafee hin badu. Harka dhiqachuun kun siifaa galu yaa namaa cubbuu harki kee qabus achumaan qulleeffama. Hamma sangaa dhiisi fooniitiin of bokoksuu harka Waaqayyoo jalaa eenyullee of hin dhoksu. Dheekkamsa Rabbiidhayyuu inni addunyaa jeeqe harree kooraa fe'ame ilma abbaarra beeke. Intala haadha reebee safuu biyyaa balleesse Waaqayyos kana argee meetirii lamaa olitti walirraa nu fageesse. Akka abbootii durii jaalala wal barsiifna daandii qajeelaa sana fuunee wal argisiifna. Xixinnoo gorsaa malee dhagaa irra hin tuuliina dhugaa bareechaa malee sobatti hin kuuliina. Lammiitu lammii qoodee maqaa walii xureesse otoo waan gaariin jiruu yaraa walitti odeesse. Ollaatu ollaa jibbee karaa walitti cufe xoosiin addunyaa raasus harka waaqaatii dhufe. Kuni gidiraas miti yookiin dubbii doorsisaa daawwaan isaa dhibeetu ilmoo namaa boossisa. Boriif irraa deebina har'aaf osoo nu maaree ija araarasaatiin biyya keenya ilaalee qorichi beekameeru furtuun waan hundaa isa nu maarii hin deebina jedhaa harka bal'isaa. Yoo baqaqee cabeyyuu namni cubbuun hanqatu al tokkichaaf samiirraa Rabbi nu haa mil'atu. Kan eenyullee dadhabe isaaf hin danda'ama dhukkubni dachee raase harka isaatiin qabama. Akka amantii keetti kadhadhuu baraarami cubbuu koodhaaf dhiifama jedhiitii araarami. Kan eenyullee dadhabe isaaf hin danda'ama dhukkubni dachee raase harka isaatiin qabama. Akka amantii keetti kadhadhuu baraarami cubbuu koodhaaf dhiifama jedhiitii araarami. Kan harkaan barreessitee dubbii dhugaa maqsite kan afaaniin hamattee maqaa namaa cabsite dhiifama yaa Waaqayyoo situ hojii koo beekaa jechaa ofirraa dhiqi cubbuu kee waggaa meeqaa jechaa ofirraa dhiqi cubbuu kee waggaa meeqaa. Miliqxee jalaan galtu inni hojii kee beeka dheekkamsa waaqaa malee maaltu addunyaa jeeqa. Afaan keetti immoo maaskiin siifaa galu hiiktisaa nama hamachuu dhiisi jedheetu ol ittisa. Sammuudhaan itti yaaddee afaaniin odeessita qoraan itti guurteetu afuuftee bobeessita. Mana bunaa yoo teessu ajandaa biraan qabdu gaarii hojjechuu malee hamii namaan dadhabdu. Dheekkamsa Rabbii malee maaltu afaan nu luugame ilmoon namaa dhumuu fi lafarraa duguugame. Kadhannee jalaa ooluun kuni waan guddaas miti yaa Rabbi ati nu oolchi dhaloota keenya biti. Dheekkamsa Rabbii malee maaltu afaan nu luugame ilmoon namaa dhumuu fi lafarraa duguugame. Kadhannee jalaa ooluun kuni waan guddaas miti yaa Rabbi ati nu oolchi dhaloota keenya biti. Waan Chaayinaan yaaltee Ameerikaan dadhabde daawwaa isaa barbaaddee addunyaarraatii dhabde nagaa naman gaafatiin ati immoo harkaan qabde. Yeroo dura dhageenye hunduma wal sodaata walirraatii baqatee fageenyasaa eeggata xinnaaf guddaa wal shakkee gamatti wal baqate nurraa qabi yaa Rabbii jedhee waaqa kadhate. Oolee bulee immoo garuu qoosaatti jijjiiranii wajjin taphachaa oolu harka wal micciiranii. Dubbiin kun hin qoosamu maaliif qoostu yaa fira hin badeera seetanii innoo har'ayyuu jira. Hin tuffatiin sii wayya inni miila naa adda yoo diddee tuffatte immoo ofii kee duutee badda. Hubachaa deemuu wayya gorsa ogeessa fayyaa Of eeggannoo kee cimsi egaa halkaniif guyyaa. Dhaamsa miidiyaalees hin tuffatiin fudhadhu. Harka kee bishaanii fi saamunaadhaan dhiqadhu. Warri barannee jirru otoo fakkeenya taanee of eeggachaas adeemnee walirraatii fagaannee silaa gaariidha ture. Tuffiin bu'aa hin qabu, dhaloonni ittiin miidhamee lubbuu isaa hin dhabu. Otoo ijaan argame ittifaa waamna goota, dubbiin kun hin ulfaata, of eeggadhaa namoota. Biyya addunyaan beektu kan goota magarsite, dhibeen daawwaa hin qabne manatti nu galchite. Dirree beekumsaa cufte, yeroo barnootaas gubde. Ameerikaaf Chaayinaa warra jirra jedhanuu dinagdee isaanii hubde. Atis yaa lammii kiyya tuffii koronaa dhiisi, biyya kee baraaruudhaaf dursa lubbuu kee tiksi. Atis yaa lammii kiyya tuffii koronaa dhiisi, biyya kee baraaruudhaaf dursa lubbuu kee tiksi. Qabeenyaaf hin booyinaa, qabeenyi fayyaa keenya, yoo fayyaan jiraate immoo lafa yaannes hin geenya. Fayyaa waan hundaa caalti, qarshiidhaan hin argamtu, garuu qoosaa fakkaatti yeroo miidhagdee deemtu. Fayyaa waan hundaa Fayyaa caalti, keenya qarshiidhaan eeggannee hin biyya argamtu, keenya garuu tiksinaa, qoosaa karaa fakkaata koronaan yeroo darbu warra miidhagdee hin beekneef deemtu. ibsina. Fayyaa keenya eeggannee biyya keenya tiksina, karaa koronaan darbu warra hin beekneef ibsina. Kan qoosan iddoo qaba, hin qoosiin hawaasa koo, as qabadhu gurra kee na dhaga'i dhaamsa koo. Waa fuunfachuu dadhabda, gogaa si qufaasisa, lammii kee keessaa baasee qofaa si jiraachisa. Garmalee haxxiffatta akka waan eebbifamtuu, otoon qabamiin dura maaliif of hin eeggattu? Warri qoosaa turanuu qabamanii gaddani, dinagdeen isaanii cabee, mootummaan biyya isaaniis wanta maluufii dhabe. Waan addunyaan sodaatee akkamittiin tuffatta? Dhiisi otoo jedhamtuu harka walii dhungatta? Sin baasu dhiisi lakki, qajeelfamoota eegi, ittiin qabamte jennaan duuttee baduu kee beeki. Sin baasu dhiisi lakki, qajeelfamoota eegi, ittiin qabamte jennaan duutee baduu kee beeki. Qoonqoo kee si dhukkubee yeroo si dadhabsiisu, ho'insi kee dabalee yeroo si dafqisiisu, dafiitii ilaalami hin callisiin sodaattee, tarii fayyuu dandeessa irraatii damdamatte. Maaltu beeka carraa kee yookiin daawwaa argama, inni addunyaa jeeqee daqiiqaatiin dhabama. Inni durii nugaa dhukkubni garaa keessaa waan akka eedsii fi kaanserii gadameessaa, dhukkubni lammii koollee madaan isaa mul'atu, maaliif meeqa miidhamna rabbi nu haa mil'atu. Maaliif meeqa miidhamna rabbi nu haa mil'atu. Xumureera dhaamsa koo sammuu keetti qabadhu, vaayireesii koronaa kanarraa of eeggadhu, vaayireesii koronaa kanarraa of eeggadhu.